Omaanii waggaa 4 uma waggaa 4 Dubaayin immoo waggaa 7 hojjettee kaatee har'a garuu Dubaay teessee Aisha marran keenya yeroo baay'ee kanaaf an kanaaf kan isin gorsu jechuudha. Isin gorsa birrii hin dhumti humni isin dhumti garuu isin waan kan keessanii tokko waan kan keessan ta'e tokko irratti xiyyeeffadhaan keessan xumuradhaa yeroo isin jedhu kana sodaadhee ni bara. Amma walumaa galatti waggaa 11 biyya Arabaa hojjettee kaatee amma harka duwwaa miilli duwwaa hunduu duwwaa galuudhaaf illee na gargaaraa nagashaa nama akkas jedhu maal jettu sin biyyaallee humaan qabu humaan sirreeffanne achi immoo mana jirtu sanallee tola hojjechuutti qaate tola jechuudha tola damoozallee kaffalaniif maaliif jarrillee hiyyoomaniin hiyyoommatan namni mana sana keessaa dura hojii hojjetu dhibamaa ture jedhan namni damoozanaa kaffalu sun dhibamaa ture jette hin boqateette achi tokkommoo maal ta'e jette achi jarri masrii turanii Dubaay keessa kan jiraataniina mana kiraay keessa jiraatu amma saanu ji'a 4 kiraay mana ji'a 4 yoo xumurame gara biyya isaaniitti galu bakka humaa dhabaniiru achi ijoollee yeroon gaafadhu bahuun qabaa hojiis na barbaada yookaan mana jaazaan dhufa yoon jedhu mana jaazaa dhufte immoo waan nyaattu dhabdaa achuma taa'ii waan nyaattu illee yoo argatte naan jedhani maa nama kana ta'eera jechuudha hamma kanatti deemameera Irebes nan gaddee fi ani garuu yaa namni kamoo haala biyya lafaa kanaatiin gadi buus danda'a waan nyaatus dhabuu danda'a hiyyoomus danda'a sooressin hiyyooma hiyyeessi immoo sooroma jiruun biyya lafaa kun wal darbaadha kun hojii waaqayyooti garuu kun hojii waaqayyoo ta'ee isin warri iddoo sana hojjettan immoo nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota kiyya akkam jirtu nagaa keessanii aniin kun baay'ee nagaa kiyya galata waaqaa ta'u hunduu nagaa fayyaadha baga jiraatanii egaa seenaa obboleettii kana miidiyaa kanarraa dhaggeeffadhee baay'ee tokkoon gaddee jechuudha ofuma ishiif iyyuu yeroo laalanii baakkusus jettee baqa nama keessi isaa miidhame keessi isaa dhukkubsate wayii fuula isaarraa hin hubattanii hin dubbistu miti nama keessi isaa dhukkubsate nama keessi isaa miidhame fuula isaarraa dubbistu yoo ofiillee dubbachuu baate namni sun naa mucayyoon kun yeroo haasaa taasistu akkas jettee akkas walitti hidhamteetu kan ishiin haasoftu akkuma isiniin jedhee biyyatti illee rakkoo guddaa keessan dabarse jettee haati keenya waggaa 3 anaa waggaa 3tti narraa boqattee haadha biddeenaan na guddise jettee anillee ijoollee obboloota koo lamaan gargaaraa guddisaan ture haadha biddeenaa biratti jara gargaare qoraan gurguraan ture qoraan funaaniini isarraa ka'eeni kananii gara biyya Arabaa kana dhufee heerumtee jechuudha heerumtee kaatee mucaa tokko heerumtee kaateetu ijoollee lama deessee gara biyya Arabaa dhufte gara biyya Oomaaniin dhufte jechuudha Oomaan kana waggaa 4 hojjette ageessani garuu waggaa 2 naa xumurte biyya dhufte turte achi ilaalan humtuun jiru humti waan sirrateen deebitee deemte waggaa 2 hojjettee ammas dhufte ennaan tokko baqa shishin jedhu wanti socho'e hin jiru wanti jijjiirame hin jiru haalli mijannee manni keessi mijannee amma immoo kaatee gara biyya Dubaay deemtee jechuudha biyya Dubaay erga deemtee waggaa 1.8 mana xalabaa yookaan mana kontiraataa erga hojjettee booda mana sana keessaa madaamiin suni waggaa 2 fidnaan gara Itoophiyaatti galtaa jetteen isheen immoo Itoophiyaatti galuun barbaadu biiroo nageessi mana qayyaradhaa jennaan maal akka ta'e hin beeku madaamiin sun Itoophiyaan si gasha maleetti ammas irra deddeebitee haasofnaan nan badee Itoophiyaa kan biraas fiddeetti waan ta'eef isheen immoo ji'a 8dha mana sana nama 8tu jira ani nyaatan hojjedha hojiin garmalee baay'ata jettee isheenis Itoophiyaa ishee fidde ji'a 8 wajjin hojjette erga dhufte isheen haaraan ji'a 8 isheen immoo waggaa 1 ji'a 8 lamaan isaanii wal faana mana sana keessaa badanii erga badanii tiga ala keessa turanii ala hojjetaa turanii hamma hojjetanii achi mana Arabaas teessee akka kontraataatti sin hojjetti achi sin baati yaa ugaa olma keessamti ijoolleen yeroo ala dalagan alumaa xalabamanii mana madaamii seenanii
yoo walii galanii akkuma kontiraataatti achi ta'anii jaazaa simbahanii hin boqatanii ta'anii hojjetan jiru. Isheen kun akkas hojjetti maal jetti dhuma kana iddoo isheen itti galte warri kun maasriidha. Mana sana keessa damozni koollee dhaabbataa miti jette takkaan 200,000 naa kaffalu takkaan 300,000 akkuma argatanitti irraa jala daddabalanii naa kaffalu jettee akkasitti maallaqa kiyya ga'anii gara biyyaa yeroon ergu iddoo meeqatti hireen ergaa ji'aaniin ergaa ji'aan tokko ani akkaawuntii koorraa birrii tokko hin qabu jette ani akkaawuntii maqaa kootiin baname birrii tokko irraa hin qabu jette amma kana. Ji'aan damoza kiyya furannaan iddoo meeqatti hiraatti warra haadhaaf abbaan shi jiru. Haadhaaf abbaadhaa hirtii asiin immoo maatii qabdu fi ishii abbaan manaa shi jira ijoolleen shi lamaan jiru. Hirtee ergiti. Isheen ji'aan hirteema erguu malee kana godhi gaayyoo waa kana godhi jettelee abbaa manaati yoo jireenyarraa hafe akkas godhi jette abbaa manaatiin jetti haadha shi abbaa shi warra shi immoo hirteema gargaartii isaan ittiin jiraatu. Barri immoo deeme kan duuba kan uumaanis akkanumadha birriinsa akkanuma uumaa tokko tontee hin uumee Duubaay keessa immoo waggaa 7ffaa jirti hamma hojjette akkanuma gootee amma kana mana jirtu sana keessaa akkuma dura isinitti mi'a ilaayti damooza naa kaffaluu dhaabanii waan naa kaffalan dhabanii yoon taas yoon deemes imman qabanii garuu damooza naa kaffaluu dadhabanii isa booda ijoolleen gaafadhee hojii naa barbaadaa mana kana kiyaa nan bahaa damooza naa kaffalaan jiranii mana jaazaan dhufaa jedhee ijoollee gaafannaa ijoolleen hojiin tokkollee hin jiru ammate birriyyuu hin qabdu huma tokkollee masruufaa hin qabdu waan ta'eef mana jaazaa dhuftee immoo waa nyaattullee dhabdaa. Hammuma hojiinsi barbaadamee argamuttu waan nyaattu hin dhabdaa bishaan tokko waan ittiin bitattee dhugduyyuu dhabdaa. Kanaafuu kallattiidhaan immoo achii baatee iddootti ati hojii argattu yoo jiraate malee mana sanaa baatee mana madaamii yoo seente malee rakkoo ta'ee jechuudha jireenyi ishii. Kanaafi naa gargaaranii as dhufte namoonni isheen amma akka yaada ishii waraqaa naaf hojjechiisan na gargaaraniiyyuu. Waraqaa hojjechiifachuu hin dandeenye riyaala 8,000 minamii mitire Dubaay keessa jettee akkas jettee gadi baatee namaan na gargaaraa jechuudha. Egaan hin beekusa namni gargaaraaf hin gargaaru ana hin ilaallatu yoo gargaaranis yoo dhiisanis isaantu beeka warra daawwate viidiyoo sana warra daawwatetu beeka. Isarraa sooftuu hin taane ani shamarran keenya isheen maayattee maal gorsita reeshi waan si mudate irraa jennaan ani maallaqa kiyya seeraan ittiin fayyadamne ani hamma namaa kennamu hamma gargaaramuu fi hamma ofii qusachuu qabu hamma kaawwachuu qabu tasatti yaanne an cal jedhee nan hira argannaan nan hira argannaan nan erga amma akkaawuntii gora biriin tokko hin jiru jettee dhugaadha bara amma ati of danda'uuf deemte ofii hojjechuu deemte jireenya kee aarsaa gochaarta jireenya kee gubaarta bara kee taasaarta miti. Kanaafuu jalqaba or first of all kan dursa kan kee godhachuu qabu sidha. Mataasaa kan kaawwatu sidha mataasaa kan hojjetatu sidha. Haftee gargaartaa beekti kunoo guyyaa akkasiiti rakkoon namni eenyu si gargaaree waraqata si hojjechiisa habii hunduu waraqata barbaada hundaa'umi jechuu dide. Hunduu riyaala diraama 8,000 dhabee waraqata hojjechiifachuu dadhabe yeroo mootummaan dhiifama godhe sana keessa hojjechiifatan ijoollee baay'ee warri qabanii warri kuufatan warra farkaa qaban ani immoo humaa farkaan qabu maas gochuu maallee hojjechiifachuu hin dandeenyetti. Innaa ishee nama yoo biyya galeeyyuu humtuu hin jiru waan sirrate hin jiru mana keessaa wanti sirrate hin jiru jireenyi akkuma duriitti jette. Ofuma addaan fageenyaan taa'aa turte ijoolleen shi qobaa guddatan abbaan guddise malee waanuma bu'aa buuste hin qabdu. Dhugaan siniin jedha. Kanaafillee shamarran keenya har'as boris haa ta'u guyyaan har'umaa kaasee gara fuulduraatti adeemte haaraadha. Duubaa fiduun hin danda'amu isa duubaa guyyoota darbanii fiduu waan hin danda'amneef guyyuma har'aa irraa kaaste gara fuulduraatti yoo adeemte haaraadha. Haaressuu dandeessa jireenya kee haaressuu dandeessa because guyyoota darban moo guyyoota dhufantu caalaa jennan guyyoonni darbanii lakkaa'amaniiru lakkoofsa qabu. Guyyoonni darban lakkoofsa qabu fakkeenyaaf nuni
bara erga lakkaawwachuu jalqabne bara 2017 irra geenyerra nun lakkaa'ame beekama. Garuu guyyoonni hafan hin beekna, hamma isaan ta'an hin beekna, guyyaadhuma isaa hin beekna, baay'ina isaa hin beeknu. Kanaafuu gara fuula duraatti harumarraa ka'itii anamma jedhi yaadi. In qoosin caljattee jireenya mataa kee irratti hin qoosin. Bor gaafatti rakkattu, gaafatti boossu, gaafatti gadadamtu namni si gargaaru hin jiru. Si gargaarullee gargaarsi namaa immoo yeroodhaaf emerjensii malee gas hin dhaabu. Si gale. Kanaafuu har'arraa ka'e maal gochaa jira eenyuun hin gargaaraa akkamittiin sirreeffachaa aanoo maal godhaan jira eenyuun warraan hin gargaaru akkam maatii isaa ta'u. Maatiin illee likkiitti ta'uu qaba. Ati maatiidhaaf hin jiraattu. Bar gaafatti maatiin si hin jiraatani maatiin kee si guddisan ta'uyyuu itti gaafatamummaa isaanii bahan. Maatiin kee yana guddisuun itti gaafatamummaa. Anamma ijoollee koo guddisuun itti gaafatamummaa kooti dirqamadha baqa. Hoolmaa ijoollee koof ooluu osoo hin taane dirqama natti kenname. Dirqama haadhummaati. Dirqama ijoolleen kuni gara biyya lafaa dhufan ani itti gaafatamummaan qaba. Ijoollee kana gargaaruu guddisuu hamma danda'e maaliif lafatti hin kufne kufee isaaniin guddisuun dirqama. Si gale. Kanaaf maatiin keenya illee akkanuma dirqama waan qabaniif waan barbaadan hojjetanii nu guddisan. Ani immoo mataadhaan gadi du'een isaaniin ol kaasatoo hin taane waan jala deemtu waan anarraa maaliif isaanii ko jireenya qabu. Ofii isaanii jiraatanii as gaaniiruusi jireenyas qabu. Huma jiraatu, huma dhama'atu, hamma danda'an. Ati immoo erga hamma kana biyyaa baatee dursa kan kee sirreeffadhu. Ammumarraa ka'e. Haftee gargaarta malee warra keetiifis hin hojjettu. Maal duubatti hin deebi'amu kaasaan jiraatan ati garaa jiraachuu deemta bar ganaa mana dhaabdu, ganaa gaayila dhaabda, ganaa waan meeqa sirraa eegama. Kanaafuu kun dhugaa waan hin taanedha. Waan akkasii dhaga'u baay'ee nama saalfachiisa. Even namnumti kana nama gargaarullee hin jiru. Namni kana nama dhaga'ullee hin jiru. Namni kana nama gargaaru nama emerjensii keessa jiru. Nama balaa wayii keessa jiru. Balaa tasaa ta'u, dhukkuba hamaa ta'u, baqa nama waan godhu dhabee jireenyi isaa akkana ta'ee gargaara malee nama haalli mijachuu fi dide namni hin gargaaru. Sinii gale.